Tole, galatoomaa waan dhuftaniif maal isin gargaara? Isaan egaa keessummaadha. Keessummaan qabadhee dhufee biyyoota gurguddatan, biyyoota gurguddaa Awurooppaa keessa akkasumas biyya kana keessatti immoo hojii investimentii hojjetu. Dhaabbatoota gurguddaa qabu. Dhaabbatoota Awurooppaa keessaa dhaabbata 8, Afrikaa keessaa immoo dhaabbata 12 dhaabanii jiru. Amma immoo biyya kana keessatti hojjedha yaada jedhu fidanii, ani immoo gaariidha. Yaadi keessan gaariidha. Hojjedha. Biyya kana keessa hojiin hin jiru. Hojiin hin jiru waan ta'eef hojjedhaa jedheen amansiiseen fide. Isa booda biyya kana keessaa immoo kaampaanii 3 filatan isaan wajjin hojjechuudhaaf. Kaampaanii gaariidha jedhamanii yaadaman 3 fudhatanii isa keessaa tokko kan keessan kanadha. Isinii wajjin hojjechuu barbaadan. Isin immoo isiniif carraa guddaadha. Carraa guddaa eenyu dhaabbatoota 50 oltu nu gaafatan wajjin hojjechuudhaaf. 3 qofa filatan isaan. 3 qofa. Kun immoo isiniif gaa carraa guddaadha, of dabarsuu immoo hin qabdanii. Amma keessa beekannoodha waan ani isiniin jedhu, of dabarsuu hin qabdan carraa kana. Itti fayyadama. Invest gochuu qabdu. Namoonni kan biraan yoo carraa kana argan itti fayyadamu. Isin immoo carraa kana yeroo argattanii sirreessitanii itti fayyadamuutu irra jiraata. Isin. True, false? True. True. Hin barbaadu isaanis. Kanaaf of hin dabarsinaa. Waan isin waan isaan isin gaafatanii daftanii yeroo isaan isin gaafatanitti invest gochuudha. Wajjin hojjechuu, of hin dabarsinaa carraa kana. True, false? True. True. Isaan immoo waan jedhan qabaachuu danda'u gaa yaada isaanii you Okay, thank you. Waan guddaa kaasan isaan, amma yaada cimaa tokko kaasanii waan ajaa'ibaati. Maaliif kaampaaniin keenya kaampaanii keessanii wajjin waan baay'ee walitti fidu qaba. Waan walitti isaan fidu qaba. Kun immoo nuun baay'ee gammachuutu nutti dhaga'ama isinii wajjin hojjechuu keenyaafi jechaa jira. True, false? True. Kanaaf How to work now? Isin jaallataniiru baay'ee, maaliif information qabu waa'ee dhaabbata keessanii. Maal jedhaa, dafneema yoo jalqabne hoo, maaliif waan isinirraa eegamu daftanii waliigaltee mallatteessinee hojiitti yoo seenne hoo, iddoo biraatti invest gochuurraa isinii wajjin, isin immoo waan isinirraa eegamu fiddanii yoo dafnee hojiitti seenne hoo. Waan yeroo beeku baay'ee itti fayyadamuu danda'u. True, false? True. How to the world now? Maal amma haalli isin irra jirtanis maali? Akkam immoodha qaala'insi kun isin irratti dhiibbaa qabaa'u jedhu gaa, dhimmichi qarshii waan wal qabatuu fi xinnoo yaaddoo sanaas qabu. Akkami haalli kaapitaala keessanii? Qarshii ni qabdu, qarshii guddaa qabdu nu wajjin hojjechuufi jedhu. Kanuma gaaffiin isaanii salphaatti. Tole, amma isaan waliin kaakaa carraa naa kenni. Ingiliffa dubbatu bar isaan. Rakkoon qabu. Isaan wajjin akkaakaa. Ingiliffa dubbattu moo isin? Rakkoon qabu. Isaan na wajjin haasa'an. Ingiliffachuun isa biyya keessaa miti. Ingiliffuma isa bakkee haasa'u isaan. English for Itoophiyaa miti. Rakkoon qabu. Hin dubbattu isuma. Rakkoon qabu. Isaan wajjin haasa'an. Tole. Hello Erko. Akkam? Jira jira. Kan hin jedhu mee Erko? Yeroo darbe namicha diinii gamtaa wajjin ta'anii qarshii sirkaa fuudhan sun. Qallaa wayiidhaa? Dheeraa? Ee ee. Tole. Lakki lakki lakki, dhimmaafan barbaade. Tole. Tole tole. Bye. Waamicha yaa'ii abbootii aksiyoonaa Baankii Oromiyaa hundaaf.